mul'ata. Saniifuu yaada gabaabduu wayii qaba. Yaaduma kiyya bakka takka dubbachuu fedhee long time live irraa wadii jira, Facebook irraa wadii jira. Yaada kanaan walitti dhufne. Ni jira. Duraan dursaa baga guyyaa kanaan isiniin ga'e isiniin jedha. Itti aansee wanti an dubbachuu barbaadu maali beektanii? Yaada gabaabduu wayii qaba. Yaadni sun ijoollee TikTokii irratti fi karaa Facebookaa irratti yookiin Instagram irratti yaada garaagaraatu immoo wantoota biraatiin shawwadamaa jiran irratti wal qabatee yaada gabaabduu isinii kenna. Yookiin waan isin fayyadu ta'a yookiin wanta isin fayyadni ta'a. Garuu ka sammuu qabuuf ni fayyada. Kan yaadni kun naaf ta'a jedhu ni fudhata. Kan yaadni kun naaf hin ta'u yookiin ammoo kun yaada kiyyaa miti kan jettu fudhachuu dhabuu dandeetta. Garuu si fayyada. Maalidha? Yeroo hedduu namni yeroo biyya itti dhalate yookiin ammoo biyya abbaa isaatii bahee kara biyya ambaa deemu yookiin kara biyya biraa deemu waa sadiitu yookiin biyyaa baasa. Fakkeenyaaf wanta garaagaraatu biyyaa baasa. Tokkoffaa qabsoo yookiin mootummatu biyyaa baase ta'a. Biyya ofii keessa jiraachuu dadhabee. Lammaffaa ka biyyaa baasu jireenya keessa jiru san sirreeffachuuf jecha haadhaaf abbaa isaa biyya isaa dhiisee biyya alaa baha. Haadhaaf abbaa isaa dhiisee yookiin biyya isaa dhiisee kara biyya alaa baha jechuudha. Yeroo biyya ambaa dhufu yookiin biyya ormaa dhufu kana ammoo waa hedduutu isa qunnama. Chaalenjii hedduu keessa ta'a namni tokko jechuudha. Namni gariin waan na ajaa'ibu waan na gaddisiisu illee beektanii 2016 bara 2016 keessaa bara 2018 keessaa shamarri keenya akkamitti shawwadamaa turan beektanii jaalallee jettee wal jaalatanii yookiin dhiirri afaan isaa mi'aa kana yookiin arraba isaa mi'aayaa kana mucattii takkatti himuudhaan yookiin janajjanuudhaan maallaqa ergisiisaa ture yeroo sanitti akkas 2016 2018 2017 kana keessa. Garuu ammoo inni jiru maalidha? Bifa jijjiiratee dhufe. Bifti inni jijjiiratee dhufe karaa biraati. Namoonni hedduun keessan karaa TikTokitiin, karaa Instagramaatiin, karaa Facebookaatiin uffata aadaa hedduu bareeda ta'ee fi hedduu nama gammachiisutu bahu jira. Maashaallah uffanni haa bahu. Uffata ofii beeksisuullee waan guddaadha. Aadaa ofii beeksisuullee waan guddaadha. Garuu uffata takkitti qarshii meeqan bitta biyya alaa keessa teettee? Fakkeenyaaf shamarri takka mana arabaa keessa yoo dalaydu taate dhiifama hojii mana arabaa jechuu kiyyaaf. Mana arabaa keessa yookiin mana maadaamii ka dalaydu $200 yookiin $250 haa ta'u gabaabumatti. Uffanni isiin bittu sun maallaqa meeqa? 5,000 or 8,000 Itoophiyaa ta'a. Biyya alaa teetteeti. Garuu warri isii maal keessa jira? Eega atin as teettee achitti birrii 5,000 fi 6,000 biyyatti ka bitaa jirtaati maal godhaa biyyaa baata? Maal godhaa ummaatii baabaa kee rakkista? Haati ta'e abbaan kee mucattiin tun na gargaarti mucaan kun na gargaara jedheeti biyya arabaa yookiin biyya alaa si geessu. Yookiin baatu jireenya kee sirreessuudhaaf namni qabsoon biyyaa bahee nama muraasa. Wal kijibuun hin ta'u waan ta'eef. Hedduu arguu jirallee namoonni paabliik irratti uffata aadaa argee kanan bitadha namoota hedduu arge ispeeshaalii TikTok irratti namni achirratti beeksisu uffata godhatee beeksisu ka isaatii miti nama uffata hodhutu yookiin nama uffata gurguratutu nama saniin akka uffata inni beeksisu godhaa jira. Atiin garuu kamaaliif biyyaa akka baate kaayoo kamiif akka biyyaa baate ummaa kee biraa baatee mana arabaa keessatti yookiin mana arabaa jechuu kiyyaaf biyya feetiyyuu ta'ii olii gadi dhama'aa jirtu jireenya kee sirreessuudhaaf. Wanti isin gootan isinitti haa himu. Uffadhaa maashaallaadha. Goradhaa maashaallaadha.
garuu waan dursa kennuufii qabdan dursa kennaa. Namoonni hedduun uffata namarratti argitan qofa argitaniif maallaqa ji'aan argatu san uffata irra baasu jirta, uffata aadaa teettee olii gadhama'u jirta. Wanta kaayoo biyyaa baateef dura kenni, waan biyyaa baateef san dura dursi. Erga dura dursitee booda dhugaa keetii waan feete godhi. Yoo biyyi jiraatte uffata aadaa 15 biti birrii 8,800 rakkinnaa miti. Mana booyaa dhayxaanii, mana sargii dhayxaanii, iddoo bashannanaa deemtaa, beeta kiristaana ittiin deemta, masgiida ittiin dhayxa, ittiin bashannanta. Mee atin biyya Arabaa ta'e mana maadaamii keessa teettee uffata 8 birrii 10,000 naa bittee doolaaba keessa kaa'uun maal bu'aa qaba? Lafatti waa bitatteen ijaarattu yookiin lafatti waan godhattu yookiin biyyaa waan godhattu yookiin ummaatii hin gargaartu. Walaa Instagram irratti, TikTok irratti, Facebook irratti nama arginu namni tokko uffata 80 godhatee yoo seetta agarsiisnu uffata ofii biteetii miti. Uffata beesuu jira isaan kafalama. Atin dhamaatuun uffata namaa laaltee maallaqa itti deeffitee itti dhoowwitee dhiiga kee itti jiisitee luuni kee itti si'ii tahee dhayxee uffata san jettee teettana waan akkasii hin dogongorina. Yeroo hedduu dogongora akkasii jira. Yeroo duraan amma bara 1916 kana keessa shamarratu dhiirri tokko janajjanii maallaqa ergita sun akkas tureeyyu. Maashaallah yeroo sanillee yeroo gorsitu yeroo itti himtu waan si erguu didanii fi hin hinaafte siin jea dhama'aan garii. Dhama'aan gariin amma ammoo bifa jijjiiratee isinit dhufe. Fakkeenyaaf uffata jawaar, uffata jawaar yookiin uffata haacaaluutiin shurraabii dalaysiisanii dhufan. Shurraabii san bitadhu abboo siin jedha. Naannoo jettan noo ati haacaaluun jaalattu siin jedha. Ati jawaariin jaalattu siin jedha. Noo jaalala shurraabiin ibsita. Onnee kiyya keessa jira. Onneen ibsita. Malee uffata godhattee fi miti jaalala isaa ka ibsitu. Biizinesa kun. Warra biizinesaa dhiifama naa godhaa. Warra biizinesa dalagan garuu akka dalagan illee gadi qabaa dalagaa ijoollee teeshina godhaa jirta waan ta'eef. Saniifuu namoonni hedduun keessan hin shawwadaminaa. Viidiyoo gabaabduu wayillee dalagees ni gadhiisa jedhee uummata mataa madooshaa kun wantiidha. Saniifuu laayivii seenu badeera ture yoo ani laayivii dhiisan Facebook toobadhee illee. Alhamdulillah toobadheera ani ta'u Facebook irraa TikTok irra tokko irra jira malee. Haa ta'u garuu ni arga ija qabaa, ni argaa gurra qabaa, ni dhagahaa afaan qabaa hin dubbadha. Saniif yaada argu san qabadhee dhiisuu hin barbaanne. Isinitti himuu barbaade. Malee amman yoo atin biyya asii biyya Arabaa keessatti $200 wadarraa argata. Yoo kagaltee Uma bu'aa hin qabne taate maaliif maa waan asan goota dhiisi. Wala isin gorsa obbolummaa isinitti mujjiraan. Osoo isin arrabsee amma nama hedduu laalan hin beekan. Osoo amma nama tokko arrabsee nama hedduu dhufa. Innaa hin beeka waa'ee miidiyaa. Haa ta'u garuu ani gorsa obbolummaa isinitti hime. Namni biyyaa baatee biyya alaa jirtu jireenya kee sirreessuuf baatee parsantii 100 keessaa namni 99 jireenya kee sirreessuu baate. Tana amanii fudhadhu. Namni politikaan biyyaa baase nama muraasa. Nama qubaan lakkaa'amu. Namni politikaan biyyaa baase nama qubaan lakkaa'amu. Kun jireenya ofii sirreessuuf bahe. Waliin kijibnu. Erga jireenya kee sirreessuu biyyaa baate ammoo maal godhaa mana Arabaa teettee $200, $300 fudhattee maallaqa Itoophiyaa birrii 10,000 uffata aadaa 4-5 uffata aadaa birrii 8,000 baastee bitta. Ji'a dhuftu irratti illee bitta. Waan ati biyyaa baateef of dagatte jechuudha. Suuraa ijoollee argitee, suuraa poostu godhame argitee, suuraa takka poostu gochuuf jecha uffata aadaa agas bitte maallaqa san doolaaba keessa maa ummaateeti waa godhi. Waa ijaaradhu biyyatti. Waa ijaaradhu biyyatti waa godhi. Karoora qabaadhu, kaayoo qabaadhu. Bifa saniin deemaa. Maashaallah ijoolleen shamarran waa hedduu barattan dhugaa isinitti hima. Duraan xiqqoo namni wal janajjanii maal jedhanii maallaqa walii ergisiisaa ture. Amma waan san dhiistan yeroo nyaatameera irra tare. Garuu amma istaayila jijjiiratee dhufe. Istaayila jijjiiratee dhufe
bifa uffata aadaa gurgurachuudhaan bifa amma fakkeenyaaf Jawaar Muhammad rabbiin mana hidhaatii haa baasu oduu namni tokko mana hidhaa keessa seenee Jawaarii akkanatti taa'u suuraa kaasee shurraabii 300 dalaysiise Oromoo irra wal fixxa si beekaan. Hagas takkati Jawaarii shurraabiin jaalatu onneen jaalatta. Odoo nama onneen jaalannee goonu taate yoo na haga ammaa Jawaarii fi Baqqalaa Garbaa mana hidhaan taa'an. Hin jaalannu kijibina maqamaaf jenna. Hin jaaladhe shurraabii jaalatta. Uffata jaalatta malee osoo onneen ka jaalatu taate dhiirri dhaqee baasa yookiin duratti du'a malee. Saniifuu waa kanatti illee shawwadaminaa jireenya keessan eega sirreessu jireenya keessa sirreessi. Poolitikaa yoo beekte poolitikaan sammuu malee hin ta'u. Poolitikaan kijibuu si barbaachisa. Poolitikaan fakkeessuu si barbaachisa. Poolitikaan sammuu si gaafata. Poolitikaan dhagaa gurraacha adii jechuu si gaafata. Oduma argitu dhagaa gurraacha adii jechuu si gaafata. Dhiisa yoo saniin yoo waan pooletikaallee yoo irraan beekin cinaatti dhiisi. Garuu guddaan wanni isin gochuu qabdan namoonni hedduun ilma dhiiraa ta'e intala dubaraa yookiin intala shamaraa wanti atiin biyyaa baateef qabsoof biyyaan baate. Erga qabsoof biyyaan bahiniif kaayoo biyyaa baateef san immoo hin dagatin. Hin dagatin. Waan namni maal qabsoo kamtu Suudii si geesse? Waraana kamtu Suudii si geesse? Qabsoo kamtu Dubaayin si geesse? Qabsoo kamtu Beeruutiin si geesse? Qabsoo kamtu Omaanin si geesse? Qabsoo kamtu Qatariin si geesse? Kuweetiin qabsoo kamtu si geesse? Wal sabuun hin ta'u. Jireenya kee jijjiiruu baatee mi? Jijjiirri jireenya kee. Maal godhaa biyyaa baatee uffata birrii 10,000 uffata aadaa teettee namni tokko poostu gocheeffatin uffata sallaaltee bituu maa deemta? Maallaqa sawarraa ergi yookiin wayin bitadhuuti waan san isteeppiin waa godhi rakkinaa miti. Karoora biyyaa baateef beekta kaayoo biyyaa baate san godhi. Namni tokko abbaan tokko utaaleeffati waliin utaaliin feesbuuk irratti inni waan fedhe poostu gochuuf poostu godhin rakkinaa miti. Aslan onnee shamaraa jechuun timaatima dheedhiidha. Akka fakkeenya timaatima dheedhiiti. Yeroo sitti dhuftu timaatima dheedhiidha ni ulfaatti. Suutaan laafaa dhufti. Eegasii ni diimata. Achi booda yoo nyaatin hin baddeessu. Ilmi dhiiraa ammoo onneen isaa jajjaba akka bishaan dhagaa gurraacha bishaan keessatti onneen isaa jajjaba. Sinitti himaan yeroo si dhahe qofa laalta. Na akkasi of eegaa. Gorsuma sinitti muufi namni hedduun uffata aadaa jedhaa laalaa waan qabu itti godhaa jira. Isa argee garaana nyaatan. Mana arabaa keessatti mana maadaamii keessatti dhamaatee itti boottee hirriba itti dhabdee birrii $200 dalayde $150 uffata aadaa bitatti birrii 50 garaafuyyuu hin ta'u mana kiraafuu hin ta'u qabattee teetti. No hin shawwadamina akkasitti. Warri biyyaa haa uffatu maashallaa dhiisa rakkinnaa miti. Maaliif mana booyaa dhaqaanii mana sargii dhaqaanii iddoo bashannanaa dhaqaanii yoo guyyaa aadaan jiru aadaa isaa ittiin ibsataa ayyaanni yeroo jiru ayyaana ittiin deema. Ati mana maadaamii keessatti meeshaa naa dhiixaanii rabbi jedhi mina hin dhugama himi. Ittiin dhiixaa uffata aadaa godhattee hin dhiitu. Hin bittaami doolaaba keessa keettaami akkasii irraa doolaaba keessa keetta. Yoo birrii sana immoo ummaa ta'e ergitee immoo lafa biyyatti waa bitattee waa godhattee hoo si fayyadu si fayyada. Si fayyadaa barra. Ummaa ta'e yookiin immoo abbaabaa keetii waa gootu si fayyada yookiin ammoo ofii keetiif yoo biyyatti waa godhatte si fayyada birriin sun. Biyya alaa teettee mana maadaamii teettee birrii $200 dalagaa akkaataa itti dalagu sanuu hin beeka. Akka itti dalagan hin beeka. Maaliif ani illee achi dhufe biyya arabaatu hin beeka. Akkasii dalagdee birrii $250 argattee birrii $150 yookiin $150 yookiin $200 uffata aadaa tokko bitta. Nama poostu godhe argitee jechuudha. Zen uffata san uffattee poostu goota. Laayikii 200 argaa sanuu hin taru yoo guddate 300 argatte san. Eegasii uffata san maal goota fuutee doolaaba keessa keetta. Guyyaa biraa dhufa uffata aadaa Wallaggaatu dhufa uffata aadaa Baaleetu dhufa uffata aadaa Arsiitu dhufa uffata aadaa Iluutu dhufa uffata aadaa Booranaatu dhufa. Ati injiin ji'aan hojiin kee kanuma ta'a jechuudha. Warra dagatte kaayoo biyyaa baateef dagatte. Of dagatte. No ta'uu hin qabu. Namoonni gariin ammoo maashaallah Oromoodhaa uffata asirratti uffatanii beeysan. No uffata isiitii miti naamani uffanni ka isaaniitii miti.
Fakkeenyaaf mana uffataa tokko bakka bu'ee yoo uffata isaanii uffadhee beeksisuuf taate naa kafalama. Uffata saniyyuu naa kennan yoo uffata 20 keessaa uffata akka naa kennan rakkinaa miti. Naa sabaa jechuun maaliif beeksisaa fi gabaa fidaa fi jira waan ta'eef. Isin ammoo argitanii nama saniin jedhaa jara fooloo dhiisi rakkinaa miti. Guyyaan ni jira. Uffata normaalii uffadhu bitadhu uffadhu zanaa jedhi bittinni jira rakkinaa miti. Garuu uffata aadaati jettee 100 naacha. Warri karaa aruu jalqabee. Nama waan akka aartanii fiilmii wallaan hedduu na dhagaame libbee na tuqe dhugaa himuuf libbee na tuqe. Simmeetii na tuqe simmeetii na wadda'ee jennaan isinitti himee an dhugaa dubbadda maaliif feetanii long time ani Facebook illee dhiise an toobadhe rabbi na dhiise Facebook irraa toobadhe illee an Facebook an seenu jedhee dhiise tureeyyu. Garuu wanti argaa jiru kun ammoo fokkataadha namni wal sodaati. Namni walitti himu wal sodaate mucaa kana way waan jedhanii way waan arrabsanii jedhanii wal sodaatan. No sodaa akkasii hin qabnu. Waan dhugaa dubbannee du'u wayya. Dhugaa dubbannee arrabsamu wayya. Saniifuu dhugaa isinitti bujjira. Fudhadhaa. Ilma dhiiraa taatee intala shamaraa ka biyyaa baateef parsantii 100 keessaa 90 qabsoon biyyaas hin baasne. Jireenya kee jijjiiruudhaaf biyyaa baate. Hin fakkeessi. Hin fakkeessi. Qabsoon biyyaas hin baasne. Jireenya kee jijjiiruudhaaf. Erga jireenya kee jijjiiruuf yoo qabsoon si baase Keeniyaan si oofaa bara. Yookiin karaa Masrii kana si fidaa bara. Dubaay qabsoo si fide. Waraana kam taree si geesse. Saudi Arabiyaa qabsoo si fide. Beeruutiin, Omaaniin, Kuweet, Qatar, Turkii qabsoo si fide achi. Jireenya kee jijjiiruuf. So jireenya kee jijjiiruuf erga baate ammoo maaliif kaayoo kee dagatta? Baroota 2019 2020 keessa ammoo 2015 keessa shamarri wal jaalattee jaalallee isaati birrii ergaa turte akkasitti san gorsaa turre maal jedhaa turre itti dubbataa turre. Haa ta'u ammoo maalitti jijjiiramtanii bifa jijjiiratee uffata aadaatiin as bahe. Uffata aadaa jedhanii. Uffata aadaa kana isinitti gadhiisan. Uffata aadaa kana laalaa isinillee qalbiin keessan sin cabee biyya alaa jirtan maashaallaadha. Birrii $300 hin dalagde mana maadaamii yookiin $200 dalagde mana maadaamii. Uffata aadaa san $150 bitta yookiin $200 bitta. Wanni itti argattu birrii 50 $50 yookiin $100 siyaasa sanirraa. $100 ammoo mana kiraa keessaa waa kafalatta. Warraa waa goota. Bu'aan biyyaa baateef hin jiru jechuudha. Mata akka bu'aan biyyaa baateef hin jirtu. Mee ijoolleen dhiiraa yeroo baay'ee re'ee eedanii maal jettanii ijoolleen re'ee eedu san uffata aadaa godhattee beeti. Uffata aadaa godhattee guyyaa guyyaan gadhiisti. No. Godhaallee hin jirtu. Because akka bakka isaan jiraniyyuu akka uffata aadaa godhatanillee isaan hin taasisu. Garuu ijoollee shamaraa mana maadaamii keessa ispeeshaalii jirtan wallaahi dhugaa isinitti himaan hedduu miidhamtanillee. Kaayoo biyya baataniifillee wallaaltanii jirtan. Ashaangulliitii mataatan ashaangulliitii masin ta'aa jirtan. Waan biyyaa baateef beeki dalagadhu erga dalagattee maallaqa keessan warra keetitti ergadhu yookiin wayitti godhadhu lafa wayii bitadhu suuta mana irratti ijaaradhu barbaaddu. Sun karoora guddaadha siif. Waan fiicharii si fayyadu waan fuuldura kee si fayyadu sun. Garuu uffata namni tokko poostu gochuuf argitee uffata namni tokko asirratti baaseef argitee uffata kana bitadheettee waan jaa argattee silaa kaayoo keessan irraa si danqu hin godhin. Maaliif uffanni sun si fayyadu? Warri biyyaa mana aadaa mana uffataa ittiin wannoo ittiin deemaa mana sargii ittiin deemaa warri biyyaa sargii ittiin deemu uffata sana barbaade. Ayyaana fa'aa ittiin kabajata. Baqammaa sargii namaa fa'aa ittiin dhaqaa yookiin ammoo bashannana ittiin deemaa warri biyyaa. Ati mana maadaamii keessatti hoomata akkasiin ja'a. Gadi baatee suuraa ittiin kaatee oddoo keessatti poostu goota. Laayikii 200 argattaan yookiin laayikii 300 argattaan miti booda deebistee doolaaba keessa keetta. Akkasuma miti. Akkasuma bara. Borumtaallee iftaallee feesbuukaan ilaaltaaf uffata ariifii wayiin argita. Gwaddanyaan teessi biraa bitti. Atillee maan bitanne jettee xaqqiti si gooti hin bitatta. Wal qabatanii boolla siintan. Kaayoo keenya gaafa atiin galtu birrii 50 qabdu yookiin doora birrii Itoophiyaa birrii 100 qabattee biyya galta waggaa 6 biyya alaa teettee. Waggaa 6 biyya alaa teettee dalagaa ooltee dhamaa ooltee doora birrii Itoophiyaa birrii 200 fa'aa qabattee biyya galta. Listoota ayidaan eegas birrii sanii
Liistiroo xarayidaa immoo wannoo nyaattaa saambusaa nyaattaa. Karoora keessan hin dagatinaa. Kaayyoo biyyaa baataniif illee wallaalina. Ani soo dhiifama ani kolfaa qalladaa namaa naasaa garuu gorsa dhugaa isinitti hime. Na amani gorsa dhugaa isinitti hime gorsi fayyadu isinitti hime. Na akkasii fayyaa nyaataa hedduu isin jaaladha hedduu isin kabajaa. Namoota mana hidhaa jiran illee Rabbiin nu haa baasu. Koomenti nama tokko nama kolfisiisa. No biyya malee hin jenne biyya malee bakka biraallee bashannanni ni jira. Garuu wanti biyyaa baateef atiin of jijjiiruu fi kaayyoo biyyaa baateef qabdaadha. Ani main pointiin kiyya guddaan biyya alaatti bashannanii ni jenni bashannanii barbaaddu luka saqqalii dhuufi rakkinnaa miti bashannani keessa barbaaddu luka saqqaliitii dhuufi bashannanii sitti haa tolu. Garuu kaayyoo biyyaa baatee karoora biyyaa baate waan biyyaa baateef beekidha. Kaayyoo kee guddaan kan isin jedhu gorsi kee guddaan. Wanta atiin kaayyoo qabdaa mi karoora qabda waan saniif dursa kenni. Erga waan saniif dursa kennitee gootee booda kun waan hafu rakkinnaa miti. Kun waan biraati. Kun waan biraati. Kun waan biraati waan hafuudha. Waan silaa dursa kennuu qabduuf dursa kenni achi booda rakkinnaa miti. Akkasi. Fayyadaa dhiifama namoonni tokko libbee isin tuqe na fakkaate. Akkasii ani yeroo hedduu irraa badee ture Facebook irraa. Har'a akkanumaan harki na nyaatee jennaan laayivii kan seenee dhaamsa obbolummaati isinii himee. Namoonni TikTokii fayyadamtan ispeeshaalii of eegaa